Namni salaata shanan kana laaffise, namni salaata kana shanan kana dantaa dhabe. Caaqabahu Allaahu ta'aalaa bithnatay casharata ghasla. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waa 12n isa qixaaxaa je. Waa 12n isa azzaba. Thalaasatin fi duniyaa ja. Waa 12n irraa sadii duniyaa tanarratti. Wa thalaasatin cinda almawti sadii bakka du'aati. Jaharraa fuune 12rraa. Wa thalaasatin fil qabri sadii gartee qabrii keeysatti. Wa thalaasatin yawma alqiyaama sadii guyyaa qiyaamaati ja'a. Addaayin siifa baasaa jala deemi dhaggeeffadhu yaa obboleessa koo yaa obboleettii too. Amma thalathatu allatii fil hayaati sadeen Rabbiin nama salaatan salaanne hin qixaaxu addunyaa irratti فإنه ترفع البركة من كسبه ورزقه dalagaa numa dalagata dalagaa numa dalagata maallaqallee numa argata barakaa Rabbiin keessa isaaf hin kaayu ja'a. Lammaffaan walaa yuqbalu minhu saa'iru camalihi eega salaatan salaanne dalagaan inni dalagu takkalleen irraan qeebalamtu soomaniniis zakaaniis hajjiiniis waa takkalleen irraan qeebalamu. Sadaffaan wayunzacu siima alkhayri min wajhi fuulli gaariin nuurri iimaanaa fuula isaatirraa ni fuudhamaa jedha. Wayakuunu baghiidan fi quluubi nnaas nama namni jibbu tokko tahaaya. Wa amma allatii cinda almawti sadeen gartee bakka du'aatti isa mudattu fatuqbadu ruuxuhu axshan jaa'iyan wayashtaddu nazcuhu ammallee gartee ruuheen isaa ni fuudhamti isaa dheebuu qabu taak isaa beela qabu laama akka jabaa cinqanii irraa baasan ja'a. Wa amma allatii fil qabri sadeen qabriidhaa famas'alatul munkarin wa nakiirin gaafii munkarii fi nakiir isa gaafatan Rabbiirraa, nabiirraa, diinirraa itti rakkataa je. Wa zulmatul qabri wa dhiiquh ammallee gartee dukkana qabriitiin qixaaxama, rakkoo qabriitiin qixaaxama hanga qabriin wali qabdee cinaacha isaa ka bitaa fi mirgaa wal keessa dabarsu takkatti jedha. Wa amma allatii fil qiyaamati Isiin ammoo guyyaa qiyaamaadhaatti hin qixaaxamu. Fashiddatu xisaabihi qormaataatu qorannaatti jabaata. Wa ghadabu rabbii alayhi jibbanna Rabbiitii isarratti argama. Dallansuu Rabbiitii isarra argama. Wa cuquubatu llaahi ta'aalaa lahu fi nnaar Rabbiin gartee jahannamitti isa qixaaxa Fir'awnaa fi Haamaanii fi Qaaruunii fi Ubayy ibn Khalaf wajjiin isa qixaaxa jechuudha. Kanaaf obbaleewwan kiyya salaata akka salaattan silsilaa salaataa tan akka jala deemtaniin isiniif dhaama baarakallaahu fiikum.